بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا، يدعو للعلم وللعمل، لا شيء سواه يهذبنا. هذا القرآن هو الهادي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها المشاهدون الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بلوان warra jala deemu yookaan warra hordofu darsii Tawfiiq BN irraa deemta warri hordoftani cufti keessanuu bakka qubattanitti bakka jiraattanitti nageenni Rabbii isin irratti haa jiraatu. Rahmata Rabbiitiif barakaan Rabbiilleen isin irratti haa dhangalaatu. Duuba obbolowwan Islaamaa darsii lama ta as dura walii dabarsine ni yaadattani. Mata duree Qur'aanarraa darsii takka walii haasofnee turre. Mata duree Qur'aanarraa baanee adaba Qur'aana namni qaraatii hedu tokko naamusa isarraa wal barsiifnee turre. Yoo Rabbiin fedhe guyyaa sadaffaa kana darsii sadaffaa tanarratti hiikoo kalaama Rabbal Aalamiinatti seenna. Qur'aanni silaa bakki inni irraa eegalamu suuraa Faatiharraa qabanii suuratul Baqararraa itti aansanii tartiibni silaa culamaa'in Islaamaa hedduun Qur'aana yeroo tafsiira qaraasisan bakki irraa aansan gubbarraa juusa durarraa aansanii. Ammoo yoo Rabbi jedhe osoo olomaa'ii as duraa san faallessuun tahini hedduu bakki namni Qur'aana waliigalatti namni mataatti qabatee haffazee beeku yookaan ijaan dubbisuu ka beeku hedduun namaa akka waliigalatti juusa jalaa tana jus'awwan jalaa ta'ammaa tatabaarak tana hedduu ittiin salaanna, hedduu ittiin qaraana, diqqaaf guddatu beeka, irra guddaa muslimaa isii tana ni beeka. Gara olaanu san ammoo namuma gabaabaa yeroo ifii kennetu beeka malee kun hin beeku. Saniif akka gizee ittiin salaannullee hiikoo beekaa xiinxala'aa qalbiin nu laafa'aa qaraanuuf inshaallah jala kanaa walii aansina. Suuraan har'a irraa qaraatii isii waliin aansinu tasilaa Qur'aanni itti xumuramu. Qur'aanni bakki inni itti xumuramu suuratu Annaasi bakka jedhamtu tanatti xumurama. Tuuba asirraa eegalla har'a darse. Suuraan ardharraa eegallu tuni bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata guddaa namarratti dhangalaasaa tahee saniin qarqaarsifata. Ka gabroota ifiitii kophatti garaa laafaa tahe sani maqaa isaatiin qarqaarsifata. Suuratu Naasi, suuraa Annaas ta jedhamtu tanaan eegallaya. Suuratu Naasin tuni maqaan suuraa tanaa Suuratu Naas jedhamti akka maqatti. Suuraan cuftuu maqaa addaan qabdi. Suurawwan Qur'aanaati. Maqoowwan suurawwan Qur'aanaa qabdu isiin ta isiin qofatti qabdu osoo Qur'aana keessa jiraattu Suuratu Naas jedhamti. Suuratu Naasiin tun duuba as dura yeroo mata duree Qur'aanaa keessatti wal barsiifnu Qur'aanni cinaan isaa Makkatti bu'e, cinaan isaa Madiinatti bu'e, cinaan isaa idduu tanatti bu'e jedhanii olmaa'in irratti wal dhaban waliin jenne. Suurawwan san keessaa Suuratu Naasiin tuni isiin inni buute suuraa Madiinatti buuterraa takka jedhan. Madiinatti rasuula keenna ka Makkarraa godaanee Madiinaa waggaa 7 Nabi Muhammad qubatee isaa waggaa 7 Madiinaa keessa qubatee Suuratu Naasiin tun irratti buufamte jedhan. Suuratu Naasiin tun duuba suuraa takka isii dura bu'e jedhan. Suuraa san boodan buute. Suuraan isii dura buute suni qul a'uudhu birabbil falaq taqaraatillee walitti aantu tanatu dura bu'ee eega Suuratul Falaq buuteen boodatti Suuratu Naasiin tun itti aantee buutee jedhan. Suuratul Falaq buutee eega Suuratul Falaqii maaltu bu'e? Suuratu Naasitu bu'e jedhan. Yoo buutu suuraan tun lachuu sababa wahii ka isiin Nabi Muhammad irratti buufamteefitu jira jedhan. Akkanumaanii Qur'aanni gizee bu'u hasaba hawaadisa dachii keessatti argamuun waan addunyaa tana keessatti argame hasaba saniin bu'a hedduun isaa jennee wal barsiisaa turre. Gariin osoo waan argamanii hin argamnellee ni bu'a. Akka namni itti Rabbiin gabbaru ahkaama akka irraa barataniif. Ammoo suuraan tun suuraa rakkoo wahii dachii keessatti argamnaan sababa wahiirraa buute jedhan. Akki jedhan hadiisa bareedaa keessatti akki jiru duuba hadiisa Bukaariin leen qabu nama tokko Labiidii ilma Asammii ka jedhamu, Labiid binul Asam al-Yahuudi, Labiid ilma Asam ka gama orma Yahudaa irkifamu tokko isaa kanatu akka Bukaarii Muslim addeeysanii nuuf galmeeysanitti Aisharra duuba rasuulli keenna ni falfalame. Yoo falfalame waatu gama rasuulatti fakkaata'a ture, gama isatti waa dalage jechuu itti fakkeessite sihiriin tun rasuula keenna. Riwaa Bukaarii faa keessatti akki jiru dubartii isaa wajji qunnamtii saalaa kan godhini an qunnamtii saalaa dubartii wajji godhe jedhee qaama dhiqata Nabi Muhammad. Misaaluma saniini waan in godhin mara godhe jechuun itti fakkaata. Waan in dalagin takka mara in dalage jechuun itti fakkaata. Duuba namni sihirii tanatti dalage Labiid ilma Asam ka Yahudaa kanat akka kanatti dalage. Duuba Nabi Muhammad sihiriin tun akka malee rakkif. Jireenya Nabi Muhammad keessatti rakkoo hedduutu mudate. Duuba gaaf tokko Nabi Muhammad Rabbii ifii kadhatan, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, kadhaa jabduu kadhatan. Yaa Rabbi, kunoo ni garta, nabiyyii ati dachit ergatte, ani waan geessu tana amaanaa isii guutee geessuu qaba. Qaamni kiyya, qalbii tiyya keessa kunoo sihrii taate womanna jira. Yaa Rabbii kiyya, ati dawaa tana naafiri, rakkoo tana narraa kaas jedhee Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi kadhate. Yeroo tana duuba namni lamaa itti dhufe jedhan Rasuula keennatti. Tokko gara mataa taa'ee, tokko gara miilaa taa'e jedhan. Tokko gara mataa taa'ee, tokko gara miilaa taa'e. Yoo taa'anii jarri tun waliin haasofte, jarri tun jara malaayikotii waliin haasofte. Maal waliin haasawan? Isaanummaan lamaan waliin haasawanii, maal wanni nama kana dhibe, dhibeen isa kana maal jedhanii walii haasawan. Akki jedhe jara san lamaan keessa malaayikichi tokko, bar namni kun wanni inni isa dhibee tanatti fide ni falfalamee jedhe. Hin falfalame? Ee. Eenyu falfaleya jedhe tokko. Am namni falfalellee asii Rasuulaa himu jira. Rasuulli nima dhagaa, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Labiidii ilma Asam Alyahuudii ka jedhamu, Yahudaa keessa warra hortee Banii Zureyqii ka jedhamu, isa kanatu falfaleeya. Maal keessa falfale biyyan wal gaafatan. Amma jarri lamaan maal keessa falfaleme? Wani inni keessa falfale rifeensa mataa keessatti, rifeensa mataa fuudhee, mushuxa fuudhee, daraaraa timira, timira kormarraa daraaraa isaa fuudhee, walitti hidhee, waan silaa itti qara'e itti qara'ee, isa tana keessa falfale. Falfala akkanaa walitti godhee fi kana keessa falfalee jedhee tokko himeef. Falfala falfalee walitti dhisan eessa geesse duub? Falfala bakki inni geesse eela Zarwaan, eela Zarwaan eela jedhamtu san achi fidee achi geesse duuba jedhanii jarri akkanatti himaniifi. Nabi Muhammad rakkoo isaa beekee, salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, malaayikan ibsaniifi biraa deeman jechuudha. Rasuulli yeroo kana mee eela sanni ilaala jedhee deeme. Falfalli isaa keessa kaayan kana yoos bishaan isa, bishaan eela sanii akka hinnaa diimaa fakkaatanii jedhe Nabi Muhammad. Timirri achi jirtu marruu timira fokkattu, mataan isii mataa sheeyxaanaa fakkaatti jedhe timiroowwan san Nabi Muhammad. Eegana akkasitti gaa Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi waan san achi keessaa ni baase, eela sanillee achi keessatti ni owwaalee. Achirratti gaa insha Allahu suuraan tun sababaa san wanni ati ifii wal'aantee sihrii san sirraa hiiku hundoo suuraa tana ifitti qara'ii jecha fi suuraan tun gadi buute jedha Nabi Muhammadi salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Duuba suuraan tun aayaanni isii yoo lakkoofne aayaata jaha jedhan. من الجنة والناس achitti xumuramte. Aayaata jaha, aayaata jaha aayaanni suuraa birabbinnaas tuni aayaata jaha jedhan. Duuba lugaa Arabaa keessatti kalimaata waan jedhantu jira. Kalimaa jechuun sagalee takka ta isiin qubee Arabaa takkaa ol irratti qixxiftuu taate, waan akkasiitiin Arabni kalimaa jedha. Yoo akka kalimaa takka takkaan addaan baasan, suuraan tun kalimaan isii jedhan culamaa'iin Islaamaa kalimaa 20 jedhan. Kalimaa 20, kalimaa 20 suuraa kana keessa jira jedhan. Qul akka jenna kalimaa takka, akkasumatti lakkoofnee maraayyuu kalimaan isii kalimaa 20 jedhan. Ammoo Yoo harfii takka takkaan lakkoofne hoo suuraa tan qul yoo jenne qaafattii adda takka jenne, laamii sukuunaa itti aansinee lama jenne, yoo haga kunoo qubeen irratti isiin xumuramtu siini hanga siinitti yoo lakkoofne 79 harfan, 79 jedhan qubeen suuraa tana keessa jirtu. Huruufni isii 79. Duuba hurufa 79, namni hurufa 79 kana takka takkatti qara'ee bakka isiin irraa baatu haqa isii guutee ka qara'e, 79 10 yoo dhawan jaran hagamtaa? 79 10 yoo dhawan mee hagamtaa? Sinumaa dhiisa, 790 gaya jechuu insha Allahu. Sawaaba suuraa xiqqoo tana qara'uun namni argatu irraa tokko kun. Duuba suuraan tuni suuraa darajaawwan qabdu, osoo akka qur'aana darajaa qabduu darajaa kophaa qabdi jedhan suuraa tanaa fi suuratul falaqiin tuni waan kophaa takka qabdi jedhan. Wanni kophaa ta isiin qabdu, riwaayaa Muslim odeesse, ta Nasa'iin odeesse, ta Tirmizni illeen qabu, Cuqbaa ilma Aamir sahabdicha jedhamurraa ka odeeffame, Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu ni dubbatan gaaf tokko ya maal jedhan: "Unzilat calayya alleylata aayaat", halkan edaa aayaatowwan takka narratti bu'ee jedhanii sahaabatti himan. Halkan edaa aayaatowwan lakkaayamtuu taate takka narratti bu'e. "Lam ara mithlahunna qaxxun", takka'a aayaatowwan qur'aanaa ta akka halkan edaa narratti buutee ta fakkaattu takka as duran garre jedhan, takka hin garre jedhe Nabi Muhammad. Hikmaa isiin qabdu, gaarummanna isiin qabdu, khayrii isii keessa jiru, takkaa as dura qur'aana marru osoo kamajaa qabuu ta akkanaa takka as dura zamana dabre keessatti hin garre jedhan. Bana sahaaban aayaatowwan sun aayaata akkam ta Rasuula irratti buute jedhanii ka Rasuula irraa dhageeffatan. Bar aayaatowwan sun isiin aayaata 11 waliigala yoo laalle, takka "Qul acuudhu birabbil falaq" isii jedhamtu, suuraa yoo Rabbi jedhe tanarraa yoo baane itti seennu sani, aayaata 5 iseen. Teennatun aayaata hagami? "Waqul acuudhu birabbi nnaas", "Qul acuudhu birabbi nnaas" jedhe. Ammallee wanni akka suuraa tana lamaani zamana as dura dabre qur'aana natti bu'e keessatti hin jirtu jedhe. Ulfinna barakaata qabdu ta akkanaa hin jirtu jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu aleyh. Duuba suuran suuraa hikmaa qabdu ta Nabi Muhammad hangana mara kabajaa bareedaa, darajaa bareedaa suurowwan keessaa kenneefirraa isiin takka. Akkasitti suuraa tana isiini maaliif suuraa birabbil falaqii fi birabbinnaas maa walitti aanfamtee kaayamte isiin? Qur'aanni akki inni itti kaayame kun zamana Rasuulaa, Rasuulli suuraa tana salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi suuraa tanatti aansaa sahaaban jechaa ture. Qur'aanni haa lafa irratti illee qoramu, haa dhagarratti illee qorani, ammoo suuraan tun tanatti haa aantuun kun Nabi Muhammadi tartiiba kana sahaabaa barsiisan. Maa walitti aanti suuraan tun walitti? Shari'aan maa aansite? Nabi Muhammad maa walitti aanse jennaan, ulumaayin islaamaa akki jedhan: wanni suuraan tun lamaan buuteef waan tokko, Nabi Muhammadii falfalamee dhibame akka dawaa taatuuf buute, saniif walitti aanfamte jedhan, addaan hin baature. Duuba qur'aanni gariin ka akka Rabbi biraa bu'e inni lafziin akka itti qara'anilleen hin shaaramin, ka hiikkoon qur'aanalleen ma'anaan isaallee waan inni murteessulleen hin shaaramintu jira. Tuni suuratu naasiin tun suurowwan sanirraa takka jedhan. Wanni waa shaare isii keessa hin jiru, wanni isii keessallee shaarame hin jirtu, muhkama jedhanii. Suuraan tun awwalarraa hanga boodatti isiin suuraa muhkama ta wanni ittiin dalayne, itti dalaguu hin qabne isii keessatti hin argamne sanirraa miti, maraa itti dalagama wanni isiin jettu suuraa akkasii jedhan suuraan tuni. Duuba suuraa tana yoo Rabbi jedhee Rabbiin nuu laaffise, mee ta namnu marruu yoo qara'u qaraatii isiini beeka, ammoo mee ma'anaa isii yoo Rabbi jedhe har'an tana waliin laalla. Akka mata dureetti qul acuudhu birabbi nnaas, Rabbiin Nabi Muhammadiin jedhi jedhaani. Gizee ajaja kana dabarsu Rabbiin Nabi Muhammaditti ajaja dabarsa'aa jira, ammoo ajajni Nabi Muhammadiin jedhamaa jiru kun Nabi Muhammad qofarratti ka gabaabbatuu miti, ummata Nabi Muhammad cufaayyuu ni qabataya. Wanni Nabi Muhammad itti ajajame ummanni isaa cuftuu itti ajajamtee jirtiya. Duuba wanni kun waan Nabi Muhammadiin jedhi yoo jedhan, namni Qur'aanni irratti bu'aa jiru Nabi Muhammadiif malee numarruu akkasuma jedhaa nuun jechatu jedhama jechuu, kana jedhaa qaraa nuun jechatu jira jechuu insha Allahu. Duuba Qur'aana kana keessa ajajni Qur'aana keessatti dhuftu, dhoowwan Qur'aana kana keessatti Rabbi wahirraa nu dhoorgee dhuftu cufti isiituu waan nama tokko qofa ilaalchisuu miti, waan cufa nama Qur'aanatti amanee ilaalchisu jechuu. Qul jedhi Nabi Muhammad, acuudhu atahassanu wa altaji'u, acuudhu ni tikfama jedhi Nabi Muhammado, nin maganfadha jedhi, nin tikfama jedhi, birabbi nnaas, Rabbii ilma namaatiin tikfama jedhi jedheen Rabbi Nabi Muhammadiin. Jechi Rabbi jedhu kun olomaa'in islaamaa hiikoo hedduu qaba jedhan. Hiikoo Rabbi jechuun qabu kun maraa asitti haasa'uu waliin dandeenyu, gabaabat ni tikfama jedhi birabbi, duuba uumaa annaasi, ilma namaa isa uume saniin tikfama jedhiya. Isa ilma namaa uume, uumee dhabamarraa ka argamsiise san, duuba isa ilma namaa uume saniin tikfama jedhi, isa ilma namaa uume san. Yookaan naas jechuun birabbi naas, tajaajilaa Rabbiin ma'anaa tajaajilaa goone, tajaajilaa ilma namaa kanaan tikfama jedhe, ka qananiin isaan tajaajilu, ka yoo fedhe rakkoon ammoo isaan tajaajila irratti argamsiisu, tajaajilaa ilma namaa kanaan tikfama jedhi Rabbi Nabi Muhammadiin jedhe. Tajaajilaa namaati jedhe yookaan uumaa namaatiin tikfama, isa nama uume kanaan tikfama jedhi jedheen. Inni nama qofa uume sun Rabbi, Rabbiin kun nama qofa uume, Rabbii ilma namaatiin tikfama jedhi maa Rabbi Nabi Muhammadiin jedhe? Uumaa ta'an keessa ilma namaa kana Rabbiin maa fooha biyyan? Wanni Rabbiin fooheef jedhan ulumaa'in islaamaa, uumaa Rabbi uume keessa irra sadarkaa qabaatan, irra kamajaa qabaatan, irra bifa bareeddutti uumamaani ilma namaati jedhan. Duuba sadarkaa ilma namaa mul'isuuf, Rabbi sharafa ilmi namaa qabu addeessuuf, sharafa ilmi namaa qaburraa ilmi namaa maleeykota waa barsiise, abbaan keenna maleeykota rabbal aalamiina waa barsiise, sharafa ilmii qaba, sharafa ilmii qaba. Duuba sadarka qabeessi uumaa keessaa nama Rabbii ilma namaa kanaan tikfama jedhi Rabbiin saniif Nabi Muhammadiin jedheya. Naas ilma namaa kanaan olumaa'in naasii maa jenna jedhan. Naas. Wanni suuraan tun gara xumuratti naasii jechuun wamaa summiya al-insaanu illaa linisyaanihi wama alqalbu illaa annahu yataqallabu. Akkana jedhe weeddisaan tokko ilmi namaa kun ilma namaa jedhamee yaamamne irraanfii hedduu heddummaataaf jechuu maleeya. Hedduu waa irraanfata ilmi namaa kun. Hedduu waa irraanfata. Qalbilleen qalbii jedhamtee yaamamne hedduu gara gaggalte isiin. Hedduu waan kaleessa jaalatu har'a jibbu, waan kaleessa silaa yaadu har'a yaada dhabu, hedduu gara gaggalte qalbilleeni saniif maqaa gara gaggaliinsaa kana qalbiif kennan. Ilma namallee hedduu irraanfata. Duuba Rabbii ilma namaa kanaan tikfama jedhi. Rabbii ilma namaa kanaani tikfama jedhi Rabbi Nabi Muhammadiin jedheya. Duuba Rabbii kanaan tikfama. Gawuma isatti deebi'a ganama tokkoo ka tikfamuu waan san hamtuu tanarraa na tiksuu danda'u hin jiru. Suuraan kanarratti xumurama. Waa lama bakka tana jira jedhan ulamaa'in islaamaa nama waa irraanfata. Gama isatti siin tikfama nama biraa Rabbi ka tikfamuun hin qabu. Wanni inni irraanfatu wanni suuraan tun xumura irratti Rabbi simat tikfama jechuu sanirratti wanni xumuramteef jedhani. Ilmi namaa kun baallama inni Rabbi irraa fuudhee jira jedhan gaafa Rabbiin Aadam uume ruuha ilma namaa cufa Aadam biratti walitti qabee Rabbiin alastum birabbikum jennaan Rabbii keessanii miyaa jedhan. Qaaluu balaa ee Rabbii keenna Rabbii keenna tahuu dhabuumi marru ruuhii tuuta ilma Aadamirraa argamtu Rabbii keenna jedhan. Ni irraanfatan eegas. Duuba asitti suuraan xumuraa kun in irraanfatinaa. Hunoo Rabbiin tikfama namni an tikfamuun hin jiru. Deebiin an deebi'u hedullee Rabbuma sanitti deebi'a. Du'eeti akka fin irraanfanne yaa ilma namaa yaadadhu baallama durii san irraanfatinii jechuu keessa jira jedhan. Rabbii ilma namaatiin tikfama jedhe. Maliki Rabbii mootii ilma namaatiin tikfamallee jedhiya. Badala goona birabbi naas Rabbii ilma namaatiin tikfama jedhi. Maliki naasi handhurfataa ilma namaatiin tikfama jedhiya. Isa handhurfatu banii Aadam kana ka handhurfatu malik isa handhurfatu ka waan fedhe isaan keessatti dalagu ahkaama fedhe ka isaan keessa buusu handhurfataa ilma namaa. Duuba jireenya addunyaa isaanillee handhurfatee jireenya boodaa isaan itti jiraatuu hedanillee ka handhurfate handhurfataa ilma namaa kanaan tikfama jedhiya. Ilaahin naasi gabbaramaa ilma namaatiin tikfama jedhi badaluma akkuma taan jala deemti. Gabbaramaa ilma namalleen tikfama jedhiya. Gabbaramaa ilma namaa yeroo duraa toohida rububiyyummaa Rabbitu waa mara uume jechuu hime kun amma toohida uluhiyyummaa isa qofa gabbaramallee addeessuu keessa jira. Gabbaramaa ilma namaatiin tikfama jedhi kuno. Namni haqaan gabbaru namni haqaan gabbaramiinsa inni haqaan gabbaramiinsa haqa godhate ilaahii qofa gabbaramaa ilma namaa kanaan tikfama jedhiya. Gabbaramaa ilma namaa ilmi namaa gabbaru gabbartitti ka ajajame gabbaramaa ilma namaa kanaan tikfama jedhiya. Yeroo sadi culamaa'in islaamaa Rabbi naas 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 jechuutti deebi'e jedhan. Birabbi naas maliki naas ilaahi naas marrinu ilaahi naas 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 sadi dubbate jedhan. Maaliif akkana irra deddeebi'a jennaani akki jedhan culamaa'in gariin tokkuma namuma kana marruu Wama duraa jedhame sani sharafumaaf jedhan ulamaa'iin gariin. Sharafuma ilma namaa addeessuuf. Gariin ulamaa'ii duuba gizee duraa birabbinnaas jedhu sani ijoollee daa'ima rabbii ijoollee daa'imaa itti fedhe jedhan. Gizee malikinnaas jedhan sani rabbii dardaraa jechuu itti fedhee jedhan. Gizee ilaahinnaas jedhu sani rabbii maanguddoota lee itti fedhee jedhan. Ammoo ta irra bareeddu tama duraa san tashriifa fi banima aadam waliigalat itti fedhe jechaa santu irra gaari. Duuba ilaahii gabbaramaa ilma namaatiin tikfama jedhiya. Maalirra? Min sharri lwaswaasi lkhannaas. Min sharri shayxaani dhil waswaas. Hamtuu shayxaana isa hasaasaa taherraaya. Hamtuu shayxaana isa hasaasaa tahe. Isa hasaasu. Ka hasaasu alkhannaasi hedduu maayyii aanaa ka tahe yoo gabrichi sun if yaadateya. Khannaas jechuun isa hedduu maayyii aanu. Ka yoo gabrichi inni waswaasee gabrichi rabbi zakkaree if yaadatee istighfaara godhu hedduu maayyii aansu jechuu. Hedduu maayyii aanu jechuu. Duuba min sharri hamtuu alwaswaas jechuun min sharri shayxaani dhil waswaas. Hamtuu shayxaana shayxaanni sunuu saahiba waswaasaa ka taheya. Kama namatti hasaasu ka taheya. Hamtuu shayxaana saahiba waswaasinsaa inni sunuu ka tahe. Alkhannaas inni sunuu ammallee maayyii aanaa ka taheya. Maayyii ka aanu akka maayyii aana jechuun ka yoo namni rabbi yaadatee rabbi zakkaru maayyii aanu waan sanirraa deebi'u jechuu. Duuba hamtuu isa sanirraa rabbi siin tikfama jedhi rabbi nabi Muhammadiin jedhi jedheeni nama maraanuu akka nu jennu nuti mi'a. Alladhii inni sunuuya yuwaswisu ka hasaasu fi suduuri nnaasi qoma ilma namaa keessatti ka hasaasu sani hamtuu shayxaana saahiba hasaasaa taherraa siin tikfama jedhe. Eessat hasaasa? Alladhii inni sunuu yuwaswisu ka hasaasu fi suduuri nnaasi qoma ilma namaa keessatti. Qalbiin jenne rabbi qoma jedhe. Dirree bal'oo qalbii keessa jirtu tana qoma tana akka markazaa godhatee qalbilleen achuma keessa jirti achuma qalbitti gadi hasaasaya. Qalbitti gadi hasaasa jechuudha. Saaha bal'oo dirree bal'oo qomaa tana inni bakka keessa qubatu godhatee achi hasaasa achirraa qalbitti kan godhu sanirra hamtuu isa sanirraa rabbi siin tikfama jedhi. Min aljinnati wannaas inni qoma namaa keessatti hasaasu sunu jinnirraa ka taheya. Shayxaana jinnirraa ka tahe akkasuma ammallee shayxaana ilma namarraa inni sunuu ka tahe hamtuu isa sanirraa rabbi siin tikfama jedhi kunoo nabi Muhammadiin rabbi jedhi jedheeni tanaan if wal'aani jedheeni barsiiseya. Duuba sharrii shayxaana hamtuu shayxaana inni sunuu min aljinnati wannaas irraa ka ta'e ilma namarraa jinnii fi ilma namarraa ka ta'eya. Shayaaxiin al-insi wal-jinni jedha Rabbi. Shayxaana ilma namaa shayxaana ammas jinnitu jira jedhe. Jinni kan mul'anne kana habanii aadam keessa gara dhiini deemu keessa deemu ka markaza qoma godhatee as keessa taa'u kanarra Rabbi siin tikfama jedhi. Akkana jedhii kanaani fitti qara'i. Rasuulli keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi halkan maraa gizee hirriibaaf deemu suurawwan tana qara'ee harka ifitti tutufee mataa isaa asirraa fuuldurarraa qabee hanga miilatti dibatee nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamuhu akkanatti rafaa. Duuba akkasin Rabbiin dawaa suuraa tanarratti nabi Muhammadii fidee fi argamsiise. Osoo qur'aanni marruu dawaa ima tahuu Keessattuu waan jinnii tana suuraan akka malee dawaa qabdu suurawwan tana suuraa tana garuu namni muslima marruu qomaa qaba ka qomaa hin qabnelleen insha allahu haa qomatti qabatu haa galgala gizee hirribaa deemnu nu marruu harka keennatti tufannee qaama keenna fuularraa qabnee haga miilatti haa dibannee rafnu warra duuba barakaa quraana keessa jiru argaturra rabbi nu haa godhu hanga suuraa lammataatiin walit deebinutti assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn kan daawwachuu jirtu kun TBN. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا ربنا سكرنا كما جوبي يا لماني رحمة ما كسناني نملك حسي دنيا دين. يا ربنا سكرنا كما جوبي يا لماني رحمة ما كان كيتيني نملك حسي دنيا دين. أول بسم الله مكاكيتين جلقبي وانا تقلبي يا أنا كسران كتبي نعمتنا ترجمت سقلي داللبي عرب كوناتي سيونا كيرا ددبي غرغار سكي أبددين يا دتيكو كتبي سيكا ددي تنجل كبي نغرغاري يا رحماني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. السلام عليكم يا بلادي هو فقينيا الحمد لله جنة ربي خالق كينيا محمد فدا ساكي فدي ولنو كينيا دوف كن دين إسلاما أنعم جروف جرينيا أما ننو لافزي يا دول بركينيا من سيا ولينجنيا وربي نولا في زيني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. ثم الحمد لله ربي قالت فنه قفت أبولا قريبا كيوتنا كنه كان إسلام ما مال سبب برانقمنه كان الرب ما جتش قلبي الرول كاينه كان قصاف كان دامنا نونو جدوتين أرقمنه كان قرا ولا جيني درارك ولم بينه إن كول بينه سولم بينه سربنا تيسون دساني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. نافكني تربي كوبلا نسمتو كان كانت يادو دبدكو يافتو كركو بلوك يا كرايون نغافتو اوانا جدون كبو ربي سنا جالتو إلهي كوتي كوفي جلسنا كايتو ربي سنا مررفتو آمين جدا دكسني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. له الحمد والشكر أمسنا فبايتو محبا جد أمتا درنو فجباتو بايدا كان كيسوتي ديني كان قبتو يا كابو دنده هندي باسين ابساتو هابشروا ما سندوكتو هندا سيف بك ربيني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. الحمد لله ربي درس كن ديني رحمة ما كان كيديني نملك سي دنيا ديني. من ترجو ميماني كنك عندم نسناني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. وكهو كن يداتو في دمباتو إخلاصاني رحمة ما كان كيديني نملك سي دنيا ديني. ما للي أنو تنجباتو ربي النور لا في فناني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. يا ربنا سكرنا قمتشو بي لماني رحمة ما كيسناني نملك سي دنيا ديني. مؤمن ربي بجد قلبي الرول كايتو جيرا كان جربو وما جد إبساتو Obbolaa tokkichummaa rabbiitiif wal jaallatu ammallee ruhiin kiyyaa fiidaa keessa na taatu. Rabbiin sin mararfatu hunda ahalee shaadatayne rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Salli wasallim alaa Muhammadil Mustafaa wa ahli wa asaabii filamtoota khulafaa. Dhiira dubartii hundaa muumintootaan gafa jara haqqii dabarsee taraanuun ga'ee fufa. Yaa Allah rahmanni kee hundaa ga'u cufa. Nuufis nasriin numa dhufa numaaf ifa ifaan diini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Irra gaarii ummata galee fahmiin islaamaa. جرى ربي ملك سيف صبري دا في استقامة خير جرى دبتي دلوني وليف داما إمامي سمامو في سلا يوم القيامة جيلين عندي كتبي ولي دبر ساديمة والقدس في مقام بدا رب العزاني رحمة keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Leenjisaa gaarii argannaan dubbiin ganama tole barsiisaatu rasuulaa faamii diiniitu galeef jarrisa rabbiif nabii taasifatan jaalalle imaaniin qalbii seenee hojii tachii galee obbolummaa wal qaban diiniif ta'an dagalee jaarota maanaa tiisuuf gamtoomee walii galee. Rabbiin kenneef dabalee jarrisaaf booji'amnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Nuufis arjuumi qooda laa ilaaha illallah faana jaraa nu buuse gooftaan alhamdulillah. Faarfame faaruu haqqii mootichi rabbal mawlaa la'in shakartum jedhaa galannaan nuuf dabalaa. نعمة ساتك فرام برنا مرة كفلا فارونك ربي ملا إني موتي دنيا ديني رحمة ما كيسناني نملك دنيا ديني الحمد لله ربي درس إنه كان ديني رحمة ما كيسناني نملك دنيا ديني من ترجمه ماني كنك نملك سناني رحمة ما كان كيدي نملك دنيا ديني فكهوجين كنيتاتو في دنباتو إخلاصاني رحمة ما كيسناني نملك دنيا ديني ما للنو تنجباتو ربي النور لا في فناني رحمة ما كان كيديني نملك دنيا ديني يا إلهي سكرنا قمتشو بيا رحمة ما كيسناني نملك دنيا ديني يا كان هير إسلام ما ربي ركابة دفمتي كنك كيس فارسي وندسي جال جفتي نم أمري ربي في نبي هجين جمزي كبتي كنتم خير أمة إن شومي ستاسفتي أمانة دين إسلام كان سبيركايتي ملكايت نم نمانا فودهقتي بادتي ربي كان كاسفلتي سبيركايت ديني رحمة ما كيسناني نملك دنيا ديني ملكاي نم نمان ديني كن ساقلي كان جرين يسا أمري ربي تنبي قلي إن إسلام جرات رب ما تساتولي نمن إسلام جرات إسلام نولي بولي ربوس قباتو سني خالق ولي قلي نمني ربي ولي قالي قلت ما في مراني رحمة ما كيسناني نملك دنيا ديني نمني أكي قبتي يوم اللي الركيسة أبدي ربي ساقبا قلبي نسا درسا اتندي بيادا قيجة يا كاليسا نماكي ببسي ربي مقام سافكيسا إسا تفدفنا دنيا فاخرة سملكيسا يا ربي كوني دقيسا نلبسي خدمة ديني رحمة ما كيسناني نملك دنيا ديني إسلام ما نزادا كان إرقاسا وبني نوكني فرماتك بربرانقو فني Akka taanu wallaallee akka hin taane mudanne cubbuun nutti haguugame haqiif jecha gubanne galata kee immoo dhugaaf baate laddaan hubanne. Waan diiniif jecha mudanne nu gargaaree taphataani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Roorroon diiniif sunnaadha dur laaftuutta siin geenye gufuuf gufaanni haqqee takkumaa gad hin teenye. Hidda diinii buqqisuuf karoora laaftuun keenye waan taariikni dubbatu ajaa'iba dhageenye diinii rabbi eeggata yaadni si galman geenye nuti sangooma dandeenye taabbannaa khidmaa diinii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Mee tarjoomi yaa Rabbi irra bareeddu imaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya uummanni wal nuuf taanaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Nuti ifadhu nu mil'adhu ija kee rahmataatiin. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Nu milkeessi duniyaa diinii gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbana si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbiin nu haa taasisu muumina haqiif tumsu. Nama waa hunda caala amri rabbi isaa dursu. Yaa qabaan irraa qabii jallataa kee goysu kan hojii taasifatee muumina kee cunqursu. Qabaan kan saatu jabaadha maaloo kan isaan dursu. Rabbiin nu keessaa goggoysu madda burqaa duwwiitiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Nu dirmadhu yaa Allah nu sitti garagalle imaaniin keenya laaftoodha fadli keerraa kajeelle. Si abdanna yaa Rahmaana jaa duniyaa akhiraallee yaa obboleewwan diinii kan dhiiraa dubartiillee. Abshir haqiin akkuma durii sarras borillee. Uummata keef walii galee ta'uu kajeella Rabbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Diiniin isaa ol nu ta'uudha wanni guddaan ajabnu. Isa harka argannaa beekna qajeelumaa kadhannu. Karaa isaa malee hin qabnu waan biraa waan abdannu. Waa'ee tokkummaa islaamaa daawarratti ajabaannu akka harka wal qabanne hidmaa diinii dhaabbannu. Ergaa walitti dhaammannu kana yaa obbolaa diinii. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa uummata keenya kan afaan kiyya dhageessan yaa obboleewwan islaamaa jiraatan biyya keessa. Dhaamsa tokkummaa islaamaa kana nu jajjabeessa yaa kan hireen jireenyaa sin baases biyya keessa. Yaa kan qawlii rabbichaa quraana isaa dhageessan barri bara wahdaati garii maaliif walleessa. Islaamummaatu qulqulleessa jidduu keessan waa seennaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Nana kee karakkinan argee dhaga'ee keessa dhibdee hawaasa keenya biyyoota adda addaa keessa. Waan fedhellee haa ta'u wanni baateef kaleessa garuu amantii tokkummaa qabda qalbii kee keessa. Qawlee rabbiif rasuulaatu wanna hawaasa gamteessa ahwaal ummata garii islaamummaa faallessa. Naannoodhaan qoode walleessa maaliif deensaa na deemnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Silaa namni biyya bahee tokko tahee jiraachuuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Rakkoo bal'oo wal gaafatee iyyaafatee gamtoomaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Walii galee waliin galee dhalootaaf fakkii ta'uuni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Barri kun kan waliif yaannu waliin yaanu gamtoomaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Dur tokkummaa daawwanni quwwaa Islaamaa jabeesse qalbii uummata garee wanna irratti fageesse jiddu uummata Islaamaa hatuween sharrii keesse dhukkuba gosummaatiin wal qoqqoodee walleeyse shayitaanni hin siif jinni gammadde kaa wal geesse yaada isaa walitti ammeesse gariin gargar wal baafnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Gandummaa waliin falamuu kan nu ibaadaa godhanne utuu qalbiin gallaalle dubbii keessatti hubanne. Fikiraa gooneetiin tallee silaa yaadne yaadanne eenyunuu biyya duniyaa kanatti osoo hin argamne. Biyyaaf sanyiirraa dhalatu nam tokkollee hin filanne. Makluuqni kun bakka ofii barbaadetti hin argamne. Rabbiin waan uume hin daganne mirgatti hin qabdu hin saanne. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Bakka itti dhalachuu fedhu filachuu mirga hin qabu. Waan qoodee uumeef hime ilaahin hiikmaa qabu. Litaarafuu jedha kan namuu beekuu qabu Rabbiin biratti caalaan kan sodaa isaa qabu namni islaamummaa qabu qaba akka tahuu qabu. Rakkoon seenee yoo walla buuse furmaata isaaf kenna diiniin. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Sababni wal qoqqooduu diinii fahamuu dhabne yookaan feffeeteedhaan of dhaga'uu mudanne. Rabbiin gandaa fi gosaan nama waliin jaalchifne inda Allahi atqaakum waan jaalaniin hubanne. Yoo diineef maslahaa yaanne addaan nu baase Quraanni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Biyya galle anolle dhayne maalummaa jenna Rabbiini. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Diinii tokkummaa qabanne faffacaane jiraannaani. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Waxdaa dhabuun kun salphina rakkina biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Qaawwargatee bal'ifatee shayitaanni insi wal jaanni. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Hikma Rabbiin sanyiidhaan qoodee uumeef daganne wal beekne haa tokkoomnuuf islaamummaa nuu kenne. Uummata tokko taane diinii miine miidhamne bor maal deebisuu teenya fuula Rabbii dhaabbanne. Akka inni jedhe dhiifne akka biraa baafanne amanne jedha hojiin karaa maynee babbanne. Maqaaf amanne keessaan jaahiliyyaa qabanne of dudduuba tarkaanfanne duratti deemuun afnaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Rabbiin kulli waan uumeef dur qadarii murteesse kan gosaaf ganda adda addaa keessaan nu argamsiise hundaaf kennee qoqqoodee afaan fedhe haasofsiise. Kan bifa gurraachomse abbaa fedhe addeesse gama gamana kaa'ee dhiyeesse kan fageesse. Imaanii qofa tokkoomse walitti dhee islaamummaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Durisa duwwiin diinii takkumaa yoom gatteesse ulamoonni Rabbii door nama baay'ee barreesse. Galanni kan Rabbiitti hange taate nu geesse sherrii jarri dur keesse uummata addaan fageesse. Dhukkubni kun nu seenuu taarikatu dhageesse qawmee tokko addaan baafte gamaa gamana keesse. Daangaa jidduu jaraa keesse tabbaa dhiibuudhaaf laggeeni. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diinii. Zabanni isaa dheerannaan dhaloonni ammaa walleesse Akeeka si ganamaa kaayyoo si galmaan geesse. Gosaaf naannoo wal qooduu fuula dura nu keesse. Dhibdee kana nu seene qalbii keenya tureesse. Diinii Islaamaatiif yaaduu gariitti dukkaneesse. Kan silaa wal jajjabeesse wal gargaaruu khidmaa diinii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Sababni dubbii kanaa deddeebinee dubbannuuf dhukkubatu as jirti kana rakkoo nu qabnu. Obbolummaan nu yeroo hunda kaafnee tuttuqnu. Hanga keessaan amannee nu harka wal qabannu. Akka namuu qalbii irratti dhaabne olma garafannu. Rabbiin biraa mindaan namnu numti waliif rahmannaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Daawaa keenya galmaan keenya uummanni wal nu taanaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Nuti fadhu nu mil'adhu ija kee rahmataatiini. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Mee nutti arjoomi yaa Rabbi irra bareeddu himaani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Kenna keetiin nu badhaasee nu obaasee lazzaa diinii. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Qawli Rabbiif Rasuula kanatu qabnu argaa. Nu gamtooma qabaannaan silaa waan namnu akka. Jarri dur walii galee ol fuudhamee sadarkaan akka irratti wal taanaan maaltu nasrii nu dhorkaa. Nu sababaaf taabnaa hamriin hundi Rabbi hirkaa. Yaa Rabbanaa arhamnaa minkaa nu gargaarii thabaataani. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa jaarsaa dargaggeessaa barataa yaa ulamaa. Yaa dhiiraa yaa dubartii yaa xiqqaa guddaa namaa yaa kan Rabbiin taasise miseensa diin Islaamaa. Gufuun daawaa takaalee tokkummaadhaan fuudhama. Rabbii jennee wal qabnaan insha Allah furama. Haqqi diiniitu guutamaa nurraa fuudhama ijaabne. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Allah fiixaan nu baase yaada muraada keenya. Nu dhiheessi waan silaa nutti taate fageenya. Millaa nabiyyi keetirra deemnaa nu mageenya. Tokkummaa uummata Islaamaa nutti taate jabeenya. Amrii Rabbii dagannee faca'ee yaadni keenya. Qaamaan waliin jiraannaa yaadaan adda adda teenya. Mee akkamiin daawaan keenya fiixaan bahaa yaa ikhwaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Dhibdee keenya nu siin keenya mee nutti arjoomi himaanii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Qawlii kan kee wal nu qabee nu agarsiis nasrii diinii. Rahmatummaa kan kee diinii nu milkeessi duniyaa diinii. Nu qajeelchee nuuf qajeelchee hamtuu nurratti hin dhiyeessinii. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Ni'maa keetiin nu milkeessi kenna kennumne sanaanii. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Yaa Ilaahi asi kadhannaa gammachuu biyya lamaanii. Rahmatummaa kan keetiini nu milkeessi duniyaa diinii. Ballama Rabbiin keenya nu seenee otoo qabnu akkiirratti tokkoomnaan abadan hin salphannu. Gosa kamuu ataanu afaan fedhe dubbannu diinii Islaamaa qabna nuti addaan hin qoodamnu. Waadaan nuuf argamuudha haajaan guddaan nu qabnu. Waan boreerraa gaafatamnu har'a wal yaadachiisuuni. Rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaa diinii. Ergaan amantii Islaamaa kan ergamaarraa dhaalle akka naannoo fi gandaan gosa nama madaalle. Amantii ilmaan namaa keessatti wal hin jaalle seera guutuudha kaa'e hin daganne maalillee. Hundaaf akka addaan eegaa nama fayya waanallee. Utuu achi keessa toflaallee nurkaan babbatu karaani. Rahmatummaa keessanaani nu milkeessi duniyaa diini. Keessootti na hubadhu yaada koo wallaalini. Ilaalcha fageeffadhu of jalaan ilaalini. Dhaloonni nurraa laale haala hamaan dhaalini. Ati islaamaaf jiraatta jaahiliyyaan laalini. Mana borii jisite mana har'aan jaarini. Akhiraa kee wallaalini harruma of eeggachuuni. Rahmatummaa keessanaa.